Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, akkam jirtan? Nagee qabdanii? Fayya qabdanii? Wallaahi alcaziim, hedduu takkaan isin yaade. Rabbiin kiyya narra gaati isin irraa baduu kiyyaaf dhiifamaa. Haaluma jiruutiin nama hubachiisaa. Inshaa Allah gaafii hedduu qabdan nin beeka. Akkaan isinii deebisu garuu obsaan eeggadhaadha. Naa isin irraanfatina. Namni yeroo miidiyaa kanarraa badinni irraanfatama. Garuu jaalala isin naa qabdan akka isin nan irraanfanne abdiin qabaa. Ani umma kaanus wallaahi hedduu takkaan isin jaaladha. Hordoftoota kiyya, kaniin beekurra, kaniin zaayira wal arkeenirra, isin warraan hin beekne bakka jiru naa rakkatu kanaatitu hedduu jaalatamuu qabaan isinin ja'a. Bakkaan itti bade, waan itti bade kana gaafii keessanitti inshaa Allah naaf obsaan eeggadha viidiyoo biraa irratti. Har'a immoo wanni isinii dhufeef, viidiyoo kana bakka hundarra share godhaa. Warri uffata babbareedaa agartan kana barbaaddan, lakkoofsi kiyya akkuma as gubbatti agartan kana as gubbaarra jira. WhatsApp, Telegram, Imo kan barbaaddaniin na dubbisuu dandeessanii. Kun egaa hijaaba. Hijaabni kun silaa hijaaba gaggaayatamu wajjis ni uffatama, garuu kun bichuma isaa akkana uffatame isa qofa jechuun dhiifama. Ani akkuma fedhinnaa kiyyattiin fooxaa irra deemtu ilaalee irra bitee. Fooxaa kana akkuma agartan ciqilee irrattis akkana qabachuu ni dandeessan. Xiqqeessitaniis akkasitti akka mataa keessan bichaa cuftutti uffachuu ni dandeessan. Guddistaniitis uffachuu ni dandeessanii jechuudha. Ani silaa hijaaba wajjis isin irra bitachuu ni dandeessan. Inni kophuma akka gurgurama. Fooxaa akkuma fedhinnaa kiyyattiin kana bareedee walirraa deemu walirra laalee bitee jechuudha. Akkuma agartan kana, maashaallah, tabaarakallah, hedduu babbareeda. Gizee qabattee carqiin isaallee carqii hedduu naa'ima, hedduu bareedduuti. Hijaabas yoo gubbaa barbaaddan, ka hijaaba if gubbaa qabus ni jira. Kun immoo kanuma fooxaa wajjin uffatama. Yoo feetan kanuma gubbaanu hijaaba uffachuu ni dandeessanii. Fooxuma akkanallee guddoo jira, guddoo gubbaan uffachuu ni dandeessanii. Fooxuma tanallee guddistanii gubbaan uffachuu ni dandeessanii jechuudha. Ramadaanni waan as deemuuf gaama namni waan akkana akkana kana hedduutti haajama. Ammoo ergaan yeroo muraasa keessatti, guyyaa 2, guyyaa 3 keessatti, yeroo isin ajajattanitti isiniif erguun hin danda'a jechuudha. Leennu wanni poostaan kadafee erguu jira, kasuuta erguu jira. Kanneenis akkuma agartan huccuu salaataati. Ramadaanni waan guyyaan baatiin takka bichaan hafteefiif, baatuma takkaa fi guyyaa muraasaatu hafee. Huccuu salaataa kana kalarri isii, maashaa Allah, kalara babbareedaa hedduu jira. Namni huccuu salaataa manaa hin qabne ni jira jee yaadu gaa musliima taheeti. Namoonni qabdan ni beeka, garuu haaree babbareedduu, carqiin isii carqii hedduu ulfaattuu haphii osoo hin tahin carqii quality qabdu jechuudha karraa hodhame. Kalarri isaallee kalara babbareedaa, maashaallah, tabaarakallah. An hanqaan fuudhe kana hunda keessa hundinuu na bareeddeetiin fuudhe, garuu taniin ajaje ganaa firii 12 taniin soomanaaf Ameerikatti erguuf ajajee jira, hedduu babbareedduu tana sanillee isiniin garsiisa. Warri ajajachuu feetan dafaadha. Soomanaaf ammaan tanaan dhaqqabadha, akkaan dafee isin biraan gahu. Kalarri isii immoo, maashaallah, hanqumaan isin garsiise kana malee kalara hedduu qabdi. Isiin toora kalara 12 olii kana qabdi jechuudha. Uffanni kanillee kalara hedduu hin qabu, garuu huccuun salaataa waan shiita taateef shiita kalara bareedaa qaba. Kun harki isaa jalaan qallifamee hodhamee laastikatti godhamee akka yeroo salaatan yeroo namarraa ol jeellee harki namaa hin mul'anne. Gubbaadhaan immoo faashina, maashaallah, haala bareedaadha akka hodhame. Huccuulleen huccuu quality qabdu furdoo isin himeetiin jira. Yoo isin bira geesse gaa soomana dura barbaannaan lakkoofsa kanaan hello naan jaha. WhatsApp, Telegrama, Imo amma yeroo ammaa kana keessatti inshaallah isin biraan ga'ee. Viidiyoo kana share godhaa, bakka hunda waliin gahaa. Dalagaa naa ofiisaadhaan isin hin jaha. Ammaan tanaan eegalee haareetti. Kunniinis abaayaadha. Abaayaan kun kalara jaha qaba. Kalarri jahan ugaa ajajeetiin jira. Darzanaan ajajee Kanaaditti, Ostiraaliyaa, Ameerikaa bakka hunda sadeenitti erguudhaaf kalara jaha qaba. Kalara jahan irraa darzan takka takkaan ajajee jechuun abbaa jaha, abbaa jaha jaha erguudhaaf warri barbaaddan adilii isaan irratti erguu jira. Ameerikaa keessaayis, Kanaadaa keessaayis, Ostiraaliyaa keessaayis adilii isaan irratti ergu san yeroo ajajamee hodhamee dhumatee achi ga'etti isiniif hin hima. Garuu warri akka dhuunfaatti barbaaddan mataa keessaniif jechuu nama sanii bilbiltanii dheeytanii fudhachuu fi kana kana warri dararamuu hin barbaanne, lakkoofsuma kee kanaan ana akka dhuunfan na dubbistanii, ani akka dhuunfatti adiriisa keessan naaf ergitanii mana keessanitti isiniif erguun hin danda'a jechuu, inshaa Allah, yoo rabbi. Kanniinis abaayaa gurraacha. Abaayaaleen gaa maashaallah tabaarakallah abaayaa quality qabu, abaayaa hedduu babbareedaati. Yeroo isa uffattee, ani gaama mana keessaan jira, ittiin boonne itti boontee kopheerra baatee maashaallah gadiin baatee, abaayaa hedduu baqa maashaallah, wallahi waan isin hin jiru hin qabu, hedduu abaayaa babbareedaadha. Ani akka kiyyagaa waan natti tole malee nama agarsiisu, waan ifii mataa kiyyaa fi waan ifiin niin bitadhe jeellee bitadhee uffadhuun nama agarsiisa. Saniifuu inshaallah viidiyoo kana bakka hunda share share waliin godhaa, waliin gahaa, dalagaa tana oowwisaa. Viidiyoo itti aan turetti inshaallah gaafilee hedduu waan qabdaniif, waan hin lubbuu isin taa'u jiruuf isiniif hin deebisaa. Waan hunda caalaa du'aayidha, du'aayi naa godhaa. Akka isin waa hunda kiyyaa wajjin jaalattan nin beekaa, natti illee hin aarinaa, isin raabaduu kiyyaaf isin hin tuffanne, wallahi hedduun isin jaaladha. Hanga viidiyoo biraatti wajjin deebinu, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu, nageenyaa jiraadha. Ani umma kaanosuma akkaan fedhe yoon ta'ellee akka isin na jaalattan abdiin qaba. Ummata keenya qashxii, nageenyaa jiraadha. Muqaddama Ramadaan mubaarak, waan Ramadaana dafaa dhaqqabadha.